waaqayyoon nuuf qophaa'e. Isheenis Yerusaalem jedhamti. Samiiwwan biroonis jiru. Guyyaa tokkoffaa jedhama kun. Guyyaa lammaffaatii hanga guyyaa ja'affaatti kan jiru immoo iccitiiwwan mana amantaa 5 bakka bu'u. Tokko tokkoon ilaalla. Iccitiiwwan mana amantaa 5. Guyyaa dafinoo icciti Sillaasee jedhama. Guyyaa dafinoo maaliif akka ta'e immoo dudduuba deebinee ilaalla. Guyyaa facaasaa iccitii nama too waaqayyooti. Guyyaan roobii iccitii qurbaanaati. Guyyaan kamisaa iccitii cuuphaati. Guyyaan jimaataa iccitii du'aa ka'uuti. Qidaamee tafa miti. Qidaameen immoo jireenya bara baraa mootummaa waaqayyoo keessa jiraachuudha. Guyyaa boqonnaa mitiire hojiin hin jiru waan tokko hin jiru jiraachuudha cal jedhan jechuudha. Argitanii guyyaa jalqabaatti mootummaan nuuf qophoofte kun boqonnaadhaaf guyyaa dhumaatti guyyaa sanbata qidaamee sana nu laatamte jechuudha. Dudduuba deebinee gaafa laallu guyyaa preparation day yookaan guyyaa qophii kan jedhamte sun Yerusaalem samiin magaalaawwan gurguddoo 3 kan waaqayyoo fi kan ergamootaa gidduutti argamti. Yerusaalem mana qulqullummaa kan fakkaattu jechuudha. Bataskaana keenya kan fakkaattu. Boca 4 kan qabdu. Taaboot Zeedoor kan jedhamtu. Mul'ata Yohaannis 11:19 irratti kan jiru manni qulqullummaa waaqayyoos ni baname. Achi keessattis taabota waaqayyootu argame jedhamee kan katabame sun magaalaa guddittii Yerusaalem. Isheen ammoo na cufaadha. Samii fi lafti gaafa darbu gaafa hundumtuu ka'u qulqulloonni waaqayyoo achi galu jechuudha. Isheen ganaa banamti. Kanaafuu isheen yoom qophoofte guyyaa gaafa sanbataa guddaa kan nuuf qophoofte. Dafnoon immoo iccitii Sillaaseedha. Akkamittiin iccitii Sillaasee fakkaate? Kan ammoo seera uumamaa dubbisuu hin dandeessu jechuudha. Boqonnaa tokko gaafa dubbistan addunyaan kun bishaaniin guutamte turte. Bishaaniin guutamte addunyaan turte kun ni hiramte jechuudha bakka 3tti. Harki 2 ol fudhatame harki tokko addunyaa kana irratti hafe. Harki 2 inni ol fudhatame tun inni tokko samii ishee ilaalaa jirru kanaa ol ta'e jechuudha. Haanos kan jedhamu bakka Haanos jedhamu magaalaa ergamootaa gaditti kan jiru Haanos jedhama. Nuti argaa hin jirru amantii maan ilaalla malee. Isheen biroon immoo lammaffaanii samii kanadha jechuudha. Samii ishee addeessi urjii fi aduun irra deemtu. Samaay jechuun afaan Ibruutiin si'iilee jechuudha. Si'iilee maay jechuun bishaan jechuudha. Afaan Oromootiin fakkii bishaan jechuudha. Samiin kun jechuun fakkii bishaan jechuudha baraachillee. Yereggaachwaa yookaan immoo bishaan maal taate jechuudha. Bishaan hitittuu beektuudha dhuddanii. Aannan irraa jechuudha. Aannan dhangalaamatu ititaa isa boodan jabaata jechuudha. Akkasumatti ititee jechuudha. Bishaanidha jechuudha kunis. Haanosiin suni fakkeenya abbaati. Samii ishee amma ilaalaa jirru ol kan jirudha Haanos bishaanichi. Samittiin isheen ilaalaa jirru kun immoo fakkeenya hafuura qulqulluuti. Guyyaa dafnoo wanta taa'aa jiru ilaalaa irraa iccitii Sillaaseedha. Maaliif akka isinitti beektu sirnaan akka hordoftanii wanti baay'een baratuu qabnu waan jiruufi guyyoonni illee calma uumaman miti akka irraa barannuufi akka hubattanii fedheen malee akka isinitti cimuu danda'uu danda'a ta'a. Ijoolleen ganaa eegaltan waan jirtaniifi kanaafuu iccitiin Sillaasee guyyaa guyyaadhaan illee nutti lallabamaa jira jechuudha uumamaan. Addunyaa kana irratti kanaaf immoo fakkeenya ilmaati. Ilmi addunyaa kana wajjin dhufee wala'oo mitiire Wangeela Yohaannis 1:14 foon keenya irraa foon lubbuu keenya irraa lubbuu fudhatee dhalate. Addunyaa irra kan jiru bishaan jira jechuudha. Bishaan kun immoo lamadha. Tokkoffaan addunyaan kun bishaan irra jirti. Gaafa gadi qottanii maal argattu zamanaa asii gadi. Bishaan ni argama. Kanaafuu addunyaan kun maal irra jirti? Bishaan irra jirti jechuudha. Faaruu Daawit 135 immoo maal jedhaa? Waaqnaa leemaay diibe midir. Bishaan addunyaa kana bishaan irra kan dhaabe nuun jedha. Addunyaa kana bishaan irra kan dhaabe. Addunyaan kun bishaan irra teessee jirti. Bishaan kun
abiddarra teessee jirti. Abiddi sun immoo maal teessee jirti? Qilleensarra teessee asii gadi gaafa deemnu jechuudha. Baay'ee sammuu keenya ol kun waan shilin maradaati. Amanuma qofa. Amanuu qofa. Yoo amannee fudhanne achitti nuuf hin ifu kun. Waaqayyo hagam guddaa kan ta'e hubachuu qabna. Asii gadi biyyeedha. Biyyeedha amma biyyeen bishaanirra jirti. Bishaan itti aanee kan jiru ibiddadha. Volkaanoon eessaa ba'a zamanaa? Volkaanoo beektaa? Isa lafa keessaa ol burqu sana abidda. Lafa keessadha miti. Lafa Bishaan keessa bishaanii gadi jira jechuudha inni. Bishaanii gadi jira. Ibiddi sun yookaan immoo volkaanoon sun immoo qilleensarra jira jechuudha. Kanaafiyyuu qilleensatu baata jira jechuudha addunyaa kana. Danda'amaa kun nuuf isa qofatu beeka jechuudha kana. ለእግዚአብሔር የሚሳነው ነገር የለምና kana gaafa hubannu sillaaseen waa'een isaan dubbatamu bakka sillaasee titnakkar wali titnakkar kan jettan jirtu miti ati faaruu isaallee sirriitti qabachuu baadhe sillaaseen ajaa'ibaa hin qoratamu sillaaseen ajaa'ibaa hin qoratamu jettaniin faarfattu miti faarfataanii Fireezer sirnaan faarfateera faaruu kana sirnuu faarfateera kanaafuu akkasa kabajnuu fi guyyaan kun guyyaan dafinoo kanatti fakkeeffamti. Guyyaan facaasaa immoo maalitti fakkeeffamti jennee foon uffachuu Kiristoos yookaan immoo foon uffachuu ilma Waaqayyoo jenna. Sababiin isaa guyyaa kana lafti duwwaa turte kun sanyiin osoo itti hin faca'iin biqilaa biqilchite laa. Ayigirmaachuu dingil maariyaamim yaala wandi zar Kiristoosin ወለደች dubroo maariyaamis sanyii dhiiraa malee wangeela Luqaas boqonnaa 1:28 kaastanii hojii hafuura qulqulluutiin addunyaan kunis lafti qullaan kun sanyii malee hojii hafuura qulqulluutiin biqiloota laatte. Iccitii foon uffachuu Waaqayyoon fakkaatu kun misxira siggaawee ማለት ነው በዚህ ይሰበካል። ሁንዳም sirna kadhannaa dubroo maariyaam yookaan galata dubroo maariyaamitti የማክሰኞ እርሻ ይላታል ቅዱስ ኤፍሬም gaafa dubbistan sirriitti badhaame lafa guyyaa facaasaa yaa qulqulleetti jennee kadhanna miti lafa guyyaa facaasaa yookaan lammaffoo dubroo maariyaam lafattiin jechuudha lafa qulqulleetti cubbuu hin qabne guyyaa roobii immoo qurbaanatti fakkeessu obboonni keenya maaliif yoo jenne guyyaa kana ፀሐየ ጽድቅ ኢየሱስ ክርስቶስ በፀሐይ ይመስላልና ራእይ boqonnaa 12 dubbanne turre dubartiin kun aduu uffattee nun jedha aduu kan jedhame Kiristoosidha aduu dhugaan isiniif ba'aa jedha raajii irratti aduu dhugaa kun eenyudha Kiristoosidha aduun kun immoo samii keessa deddeebi'a miti samii ishee jedhamne ishee samii kana ishee amma ilaalaa jirru kana keessa deddeebi'a qofaa ishee addunyaa kanaaf ifti Kiristoos immoo qofaa isaa kanaaf dhalatee addunyaa kana fayyise foon koo nyaadhaa foon koo dhugaa jedhe kanaafuu iccitii foon dhiiga isaati jechuudha guyyaa kamisaa cuuphaadha bishaanni jiraatota laattila Waaqayyo bishaan ajajee yaa bishaanii jedheen Waaqayyo abeet itti bishaan jiraattota laadhuu jedheen Waaqayyo hin laatte har'as bishaanni anaafsin hin laatteetti anaafsin jiraattota du'oota miti nuti nu dhalte jechuudha bishaan wangeela Yohaannis boqonnaa 3:3 boqonnaa 3:5 gaa dubbistan namni lammaffaa yoo hin dhalanne mootummaa Waaqayyoon dhaalu jedha nu dhalte jechuudha haadha keenya dhalaa bishaanni jiraatota ta'an jechuudha ni jiraanne jechuudha guyyaa gaafa kamisaa kana bishaanni waa maleedha akkamittiin bishaanni waan jireenya laatame hubadhaame bitaam migermina guyyaa jimaataa immoo lafa ajaje Waaqayyo lafa jedhee namam bineensota laadhu jedheen qurupheen qamaleen weenniin jaldeessi buqqani lafa albaan guyyaa kana guyyaa du'aa ka'utti fakkeeffama jechuudha lafa keessaa ba'an bar ከምድር ነው ወጡት ትንሳኤ ሙታን ነው ትንሳኤ ሙታን ነው
guyyaa du'aa